Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota daawwattoota Zaar Podcast. Hunda keessaniyyuu iddoo isin jirtanitti nageenya Rabbii dhufee isin biraa qubatu. Ramadaan baga geettan, baga waliin geenne. Jiini ji'a Ramadaanaati. Ergaa barbaachisaa ta'e ustaazota keenyarraa isiniin gahaa jirra. Har'a immoo ustaaza kabajamaa fi ulfaataa Sheekh Sa'ad Aliyyi waliin as istuudiyootti argamnee jirra. Kallattimaan gara ustaaza keenyaatti isin dabarsaa. Hundi keessaniyyuu sagantaa kana wayita jalqabdan like, share gochuudhaan namoota hedduu biraan gahaa, irraa fayyadamaa ta'a isin jedha. Zaad Podcast. Zaad. Ustaaz, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baga nagahan dhuftan. آمين، baga nagahan nu eeydan. Hayyee, mee sagantaa keenyatti osoo hin seeniin duratti hawaasaan salaama jedhaatii sagantaa keenyatti seenna. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleewwan keenya ka Islaamaa ka addunyaa irratti argamtan, nageenya Rabbii bakka jirtanitti isin bira haa jiraatu. Jiini ji'a kabajaati, ji'a jaalalaati, ji'a ulfinnaati, ji'a milkiiti, ji'a rahmataati, ji'a Qur'aanaati, ji'a Ramadaanaa, ji'a ulfaataan baga Rabbi isiniin gahe. Marti keessanuu Ramadaanni dhufee nu simate, nu achuma jirra, achumatti nutti dhufe ji'ni Ramadaana. Ka carraa ji'a kanaa hin dhaqqabatin illee heddutu jira, ka sababa makiinaatiin kara ganda aakhiraa dabreetiniin jedhe, balaa tiraafikaa jedhani, ka sababa saniin kara ganda aakhiraa dabre heddutu jira. Dubartiin ciniinsurratti kara ganda aakhiraa dabarte heddutu jira. Ka waggaa tare fayyaa qabu, ka amma ammoo siree gubbarratti Ramadaanni itti dhufe heddutu jira. Nu ammootuu tola isaatiin Rabbi fayyaa nuu kennee, osoo waan tokko nurraa hin hir'ifatin yoo nuu dabale malee, ji'a kabajamaa ji'a Ramadaanaatiin nu gahe. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin, faaruun isatti haa jiraatu. Hayyee, maashaa Allah, waan hedduu nu yaadachiistanii. Mee kallattimaan gara ergaa ummata keenya dabarsuu dhufnetti haa seennuti. Alhamdulillah, Rabbi Ramadaana nu gahee. Mee sababa Ramadaana kanaa, sababa ji'a kanaa, Rabbiin gabroottan isaatii maal qopheesse? Ji'ni Ramadaanaa ji'a ulfaataadha. Wanni Rabbi awwala gabroota isaatii qopheesse, ji'a Ramadaanaa kana keessa Rabbi Qur'aana buuse. Shahru Ramadaan alladhii unzila fiihi al-Qur'aan. Tolli guddaan ilma namaa irratti Rabbi oole yoo jiraate, kalaama isaa ka nam tokko isa shaaruu hin dandeenne ji'a kabajamaa kana keessa Rabbi isa buuse. Wanti Rabbi gabroota isaatiif ji'a Ramadaanaa kana keessa qopheesse heddutu jira, yoo ka namni itti fayyadamu taate. Akkuma Rasuulli keenna salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi himanitti, wanti Rabbi qopheesse keessaa tokko ji'a Ramadaanaa keessa wantoota nama rakkisuu dandahan, akka ati khayrii hin dalayneef dhiibbaa sitti fiduu dandahan ji'a kana keessa ni hidhaman. Wasufidati shayaaxiin. Nama si rakkisu, ka akka ati dhugaan dubbanne, akka ati haqan dalayneef si afoo dhaabatu, Rabbi sirraa qilinxo buusa jechuu sheyxaana. Idaa kaana awwalu laylatin min shahri Ramadaan, yoo jiini Ramadaanaa dhufee halkan Ramadaanaa takka jedhee jalqabu, wanni Rabbi godhu maa inni? Suffidati shayaaxiin. Sheyxaana wanni tahe ni hidhama. Wa maradat aljin, jinnoonni gugurdoonillee, warri mata jabeessiin, ka mataa jabaatan, ka nama rakkisan, Rabbi hin hidha. Ji'a Ramadaanaa kana keessa wanni Rabbi sii godhu. Eega jinniin hidhamteetiin hin jette, maal maaltu raawwatama jennaaniin, watuftahu abwaabul janna, balballi jannataa ni banamti, martuu ni banamti. Balballi jannataa saddeeti, saddeettanuu Rabbi ni bana. Falam yughlaq minhaa baab jedhan, balballi takka ta cufamtu hin jirtu balbala jannataa keessa. Wa tughlaqu abwaabu naar, balbala jahannam, ta saqar, ta jahiim hin cufamti, balballi takka hin banamtu ji'a Ramadaanaa keessa. Kuni waan guddaadha. Jiini Ramadaanaa wayta dhufe, shayxaanni hidhame, balballi jannataa banamte, ta jahannam cufamte. Sirraa wanni eeggamu maa inni? Balbala banamte jannata ol seenuu qofatu sirraa eeggama jechu. Akkaataa itti seentu ammootu situ beeka. Balbala tana urgooytee seenta moo akkuma agartetti seentaa, situ beeka. Rabbi si jalaa banee seeni siin jedhe. Duraan namni waan badduu maa dalade yoo jedhanii, shayxaanatu akkana na godhaa Akkana na jedha. godha. Shayxaanni sunillee sirraa hidhame. Yoo lubbuu tee qofa taate malee, wanni jannata Rabbi bane san seenuu si dhoowwu takka illee hin jiru jechuudha. Ammas wanni Rabbi qopheesse keessaa, eega balballi jannataa banamtee, ta jahannam cufamtee, sheyxaanni hidhamee, nama labsii baasutu jira. Halkan Ramadaanaa takka jedhee gaaf jalqabu san irraa nama labsiin deemutu jira. Ka lallabu jechuu, beeysisa. Wayunaadii munaad, nama lallabu wahii Rabbi godha malakarraa. Yaa baaghiya alkhayri aqbil, wayaa baaghiya sharri aqsir. Yaa nama khayrii barbaaddu, yaa nama toltuu hojjachuu feetu, jiini kabajaadhaa, jiini khayriidhaa sii dhufeetiniin jira, koottu khayrii hojjadhu, koottu kara khayrii as gara gali, koottu toltuu hojjadhu jedhee lallabbiin baha, labsiin baha. Nama duraan hamtuu dalagu ammootu, wayaa baaghiya sharri aqsir, yaa nama nama jibbitu, ka nama waanyu, ka argaa namaa hin feene, ka namatti boontu, ka guddinna namaa hin feene, ka halkanii guyyaa dalagaan kee homa namaa haasawuu, gariin namaa bar ka maqaa ufii barreessuu hin dandeenne nama maqaa balleessuu dalagaa godhatutu jira. Ka akkanaa kanaan gabaabsii jedhaniitiniin labsiin akkanaa baha. Beeksisni akkanaa baha jechuudha. Ji'a Ramadaanaa awwala irraa jalqabee. Rabbi warra sanirraa nu haa godhu. Ammas wanni Rabbi ji'a Ramadaanaa kana keessa gabroota isaatii godhu, walillaahi cutaqaa minan naar. Halkan Ramadaanaa guutuu Rabbi nama jahannam irraa bitamutu jira. Guyyaa soomanaa soddomman kana guutuu warra jahannam irraa Rabbi bitu jira, bitutu jira. Wadhaalika fi kulli leeylaadhaan halkan maraa ebelu duraan ka jahannam yoo ta'e amma ka jannataati. Intalti akkanaa ta jannataati. Jaarsi akkanaa ka jannataati. Jaartiin akkanaa ka jannataati. Labsii ajaa'ibaati jechuudha. Rabbi gabroota isaatiif halkan Ramadaanaa takka jedhee jalqabu kanarraa waan babbareedaa akkanaa kana qopheesseefiitiin hin jira jechuudha. Kana qofaa miti. Namni soomanu kuni Rabbi bira sadarkaa guddaa qaba. Balballi jannataa meeqa inni? Saddeet. Saddeettan san keessaa takka Rayyaan jedhamti. Nama sooma qabu qofatu, nama soomanu qofatu balbala saniin seena. Namni biroo seenuu hin dandayu. Waan babbareeda akkanaa kana Rabbi nama soomanaa ooluuf qopheesse. Baarakallahu fiik. Maashaa Allah nama irraa fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Mee eega Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wantoota kanniin ummata isaatii, ummata muslimaatii, ummata mu'minaatii warroota Ramadaana kana isaan gaheen qopheessee fi nuti hoo gabroottan isaa warri Rabbiin waan kana qopheesseef maal dalaguutu nurraa eegama? Maal haa saamannu Ramadaana kana keessa? Ramadaana kana keessa namni Rabbitti amane, ka Rabbi soomana dirqama isa irratti godhe, wanni isa irraa eeggamu waa guddaadha. Ji'a kabajaattu isatti dhufe waan taateef. Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi wayta jiini Ramadaanaa dhufan sahaabaaf haasawa godhaniif, ataakum Ramadaan shahrun mubaarak faradallahu alaykum siyaamahu jedhan. Jiini Ramadaanaa jiini ulfaataan jiini kabajaa isinitti dhufe. Jiini Ramadaanaa ji'a barakaati. Rabbi isa keessa soomana dirqama isin irratti godhe jedhanii sahaabaaf haasawa godhan. Nurraa wanni eeggamu, eega Rabbi akkanatti waan babbareeda nuu qopheessee, nurraa Ramadaana keessa wanni eeggamu waa heddu. San keessaa akkuma Rasuulli keenna salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi hadiisa qudsii keessatti dubbatameetiin jedhetti, Rabbi as-sawmu lii jedhe, wa ana ajzii bihi, soomanni kiyya anatu galata isaaf galchaa jedhe. Dalagaan martuu namni wayta dalagu Rabbimaaf dalaga. Rabbumaaf dalaga. Soomannillee, salaannillee, zakaanillee, hajjiinillee Rabbimaaf. Kanniin keessaa Rabbi ammoo sooma addatti baasee soomni kiyya soomaafillee galata isaaf galchullee anumatu beekaa jedhe ajrii nama soomanuu kenne. Maaliif jennaaniin kanarratti wayta haasawan ulamaa'iin dalagaa biroo wayta ati salaattu namni si arga. Akkas. Wayta ati hajjitu namni si arga. Wayta ati zakaa baafattullee namni si arga. Sooma hin qabda moo hin qabduu kee ammootu si tokkichatu ofirraa beeka. Sii fi Rabbi jidduu. Sii fi Rabbi jidduudha jechuudha. Dalagaa dhukattuudha. Bishaan dhuydee sooma oole jechuu ni dandeetta. Dandeetta. Kanaaf Rabbi soomana kana adda baasee kiyya natu galata galchaaf jedhe. Ammas dalagaa biroo irraa wanni soomana adda godhu sooma dalagaa biroo alhasanatu bi'ashri amsaaliha. Amsaaliha. Khayrii takka hoo yoo hojjatte kudhaniin qabamti. Kudhan irraa ilaa adcaafin kathiira Akkas. Ajrii hedduun haga 700tti akkasitti deemti. Soomanni ammootu akkasii miti. Illa sawma jedhan. Sooma malee mindaa isaa Rabbi qofatu beeka soomana. Namni beekuu hin danda'u. Kanaaf Rasuulli salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi namni sooma oolu kun yeroo lama gammadaa jedhan. Lissaa'imi farhataan. Gammachuu lamatu nama sooma qabuuf jiraa jedhan. Gammachuun takka inda iftaar wayta shorbaa, saambusaa, uf duratti timira kana argeetiin hin jedhe wayta lulluuqatu san Wayta san hin gammada. Gammada namni martuu hin gammada xiqqaa guddaadhaan. Gammachuun takka wayta san. Gammachuun takka ammootu inda liqaa'i Rabbi wayta Rabbii wal gahu guyyaa qiyaamaa sooma dheebuu oolee beela oolee. Ka jedhe kana mindaa Rabbi achitti isaa qopheesse guyyaa qiyaamaa wayta argu gammachuu addaa gammada. Guyyaa qiyaamaa akkuma beekamu namni namaa birmatu hin jiru. Yawma yafirru al-mar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi. Obboleessi obboleessarraa baqatu, abbaan ilmarraa baqatu, jaartiin jaarsarraa baqattu. Guyyaa san guyyaa ati nama tokko nama itti erkattu hin qabne san wayta Rabbi jazaa ajaa'ibaa ta soomaan ati argatte mindaa ajaa'ibaa Rabbi sii fideetiniin jedhe gammachuu addaattu namatti dhagahama. Kanaaf Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi as-sawmu junnaa jedhan. Soomanni wanteedha jedhan. Wantee jechuun meeshaa waraanaati. Meeshaa waraanaa namni yeroo ammaa kana namni amma jihaa meeshaa gurguddaa addunyaan ittiin loltu kana jijjiirate yeroo duraanii namni sayfii fi waraana ebooni. Wantee waan eboo kanaan ofirraa Ofirraa dhooggan. dhooggani. Akka miidhaa sirraan hin geessine jechuudha. Ji'ni soomanaa ji'a akkasiiti. Ji'a macsiyarraa si dhooggu, ji'a jahannamirraa si harkisee kara jannataa si fidu jechuudha. Kanaaf ulamaa'in maal jedhan? Ramadaana jechaan laysa tarka xa'aami faqat bal tarku macaasii wal aathaam jedhan. Ramadaana jechuun nyaataa dhugaatii qofa dhiisuu miti. Waan macsiyaa tahe guuturraa qulqullaahutu Ramadaana jedhan. Soomana jedhan. Akkuma nyaataa dhugaatii dhiifte haasawni keellee toluu qaba. Akkuma Oromoon ta'e nama ta'etu ijji sooma, gurri sooma, arrabni sooma jedhan. Maaliif? Gurraanillee waan khayrii malee hin dhageeffattu. Ija teetiinillee waan hamtuu hin laaltu waan khayrii malee. Arraba keetiinillee waan khayrii malee hin dubbattu. Kanaaf Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi maal jedhan? Tokkoon keessan guyyaan soomana isaa yoo gahe wayita sooman falaa yarfusu jedhan. Haasawni babbadaan, haasawni fokkataan akka arraba isaarraa hin baanee jedhan. Walaa yaskhab ammallee aartee sagalee namarratti ol fuutee nama arrabsuu, nama xiqqeessuu wanni akkasii sirraa akka hin argamnee jedhan. Nama sooman. Bira taree namni gariin adaba yoo sitti kadhabu taate namni si arrabsu jiraachuu danda'a. Nama mara amalli isaa wal hin qixxaawu bara. Wal hin qixxaawu. Gariin ka arrabaan si waraanutu jira. Fa'in saabbahu ahad aw qaatalahu falyaqul innii saa'im. Namni tokko yoo si arrabse, yoo si xiqqeesse sitti dhufee arrabsii siin hin jenne soomana qaba jedhiin jedhan. Soomanni kabajaadha. Kabaja. Soomanni ulfinna. Soomanni jaalala. Ji'a Qur'aanni isa keessa bu'e. Waan taateef nama si arrabseen sooma qaba jedhiinii jedhan. Osoo yeroo biraa taate hoo? Yeroo biroo osoo taate nama nama arrabsu ofirraa arrabsuun homaa hin qabu. Homaa hin qabu. Ka nama dhahuuf namatti deemu ofirraa yoo dhooyte homaa hin qabu. Homaa hin qabu. Islaamummaan luynummatti hin ajajju waan taateef gootummatti ajajji. Fa'taduu alayhi bimisli maa i'tadaa alaykum. Nama halkanii guyyaa dhufeetumaan si arrabsu mataa ati jalaa gadi qabattee yoo deemte ati mataa gadi qabachuu kana waan ati sodaattu yoo ka inni se'u taate ofirraa deebii deebisiif. Kenniif jetti Islaamummaan. Garuu ji'a Ramadaanaa kana keessa hoo nama adaba hin qabne ka nama arrabsu sanillee ani sooma qaba jedhiin jedhan. Kana jechuun maa inni ji'a Ramadaanaa keessa ufii waa balleessuu miti ati. Ufii dogongorri sirraa uumamuu miti. Nama si dogongorsiisuuf sitti dhufee si arrabseyyuu isa wajjiin dogongoruu hin qabduudha ati. Isa wajjiin miira keessa seentee soomana kee of jalaa balleessuu hin qabduudha. Ramadaanni ji'a akkanaati. Hadiisuma kana keessatti maal jedhan? Lakhaluufu fami saa'im axyabu cinda Allaahi min riixil miski jedhan. Ramadaanni kun nama gariif bashannanaa bar. Nama kamiif bashannana beekta? Nama ganama salaata fajrii salaatee akka wayta san rafe. Hattan salaata zuhrii illee salaatu yoo fedhe. Yoo fedhe salaata zuhriitiif asraa waliin qaba. Asrama hirribaa ka'a. Cinqaa takka osoo hin argin beelaa fi dheebuu jedhan kanallee uummata takka illee kan argin jechuudha. Hirribaan dabarsa waan ta'eef. Hirribaan dabarsa. Gariif akkasitti tapha. Hedduuf ammootu yeroo san qotataa, yeroo san bocaa, Bocataa. Olii gadi fiigaa, jireenyaaf olii gadi fiigaa. Afaan gogee hafuurri isarraa bahu kun itti jijjiiramee ajaahee akkasitti ka aduun dhiiftu itti dhiitutu jira. Ka akkasii sanii Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi maal jedhan? Lakhaluufu fami saa'im axyabu cinda Allaahi min riixil misk. Hafuurri nama soomana qaburraa bahu yoo ka ajaa'ullee taate Rabbi biratti axyabu cinda Allaahi min riixil miski jedhan. Shittoon miskii tuni shittoo keessaa shittoo akkaan urgooytu. Hafuurri nama Rabbitti amanee ka sooma afaanii qabu akkasitti urgaaha jedhe Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi maa daamati samaawaatu wal ard. Kanaaf wanni nurraa eegamu ji'a Ramadaanaa kana keessa Arraba toluu. Ija teenna gadi qabachuu. Gurra keennaan waan hin taane dhageeffachuu dhabuu. Ija teenna gadi qabachuu wayta jennu karaa gubbarra deemtee waa laaluu qofaa miti yeroo ammaa. Waan karaa gubbarratti hin agarre moobaayila keessatti agarta. Jawwaala keessatti agarta. Maarree moobaayila harkaa qabdu tana keessattillee ija tee gadi qabachuu qabda ati. Waan hin taane hin laalin. Qur'aana qara'i, qur'aana illee hin qabdi moobaayilli. Gurra keetiin qur'aana dhageeffadhu. Harka keetiin waan bareeda barreessi. Barreessi. Jiini ji'a ulfinnaati waan taateef, ji'a kabajaati waan taateef. Uf saamadhu. Uf saamadhu jechuun barbaachisaa ji'a kana keessa. Nyaataa dhugaatii qofarraa soomuun qofti barbaachisaa miti. Hedduun namaa nyaataa dhugaatii qofarraa sooma. Akkuma Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi maal jedhan? Nama Ramadaana kanarraa homa takka qooda takka hin argannetu jira jedhan. Illa al-juu'a wal-'atash. Yoo beelaa fi dheebuu taate malee homa takka kan argannetu jira jedhan. Qullaa zeeroo ka keessaa ka'u. Maal balleesseeti sun? Rabbi isa miidheetii? Laa. Ufumaa uf miidheeti jechuudha. Arraba ufii hin tolchine, ija ufii hin tolchine, gurra ufii hin tolchine, qalbii isaa hin tolchine. Soomatu itti dhufe malee adeemsi isaa kama duraanii sani wanni jijjiirame takka illee hin jiru jechuudha. Kanaaf jiini Ramadaanaa ji'a keessa uf jijjiiran. Ji'a keessa Rabbii ufiitti boonan, booyan. Rakkinna qabdu. Nama ilma hin qabnetu jira. Nama hiyyummaan lafee dugdaa isa cabsitetu jira. Ka nama duroomsu Rabbii mi? Akkas. Rabbii keetitti himatta. Iyyachuu. Yaa Rabbii kiyya hiyyummaa kana keessaa na baasi jedhiin. Yaa Rabbi yoo ilma hin qabaatin ilma gaarii naa kenni jedhiin. Yoo hin fuudhin yaa Rabbi natti fuudhi jedhiin. Yoo hin heerumin hintallillee yaa Rabbi jaarsa bareeda kana horatu, kana jaalatu, ka maatii kiyya jaalatu yaa Rabbi natti qabi jedhiin. Jini ji'a Ramadaanaati ka. Ji'a ulfaataadha waan taateef akkasitti saamachuun barbaachisaadha. Hedduun namaa ji'a Ramadaanaa kana keessa nama suuqa cufutu jira. Suuqa galii irraa argatu. Wallaahi namni marti akkasii miti beeki. Shaagalamuu shaagalamuu diddaaf jecha. Ibaadarraa shaagalamuu diddaadhaaf hedduun namaa yeroon inni waa gurguratu ji'a Ji'a Ramadaanaati. Ramadaanaa kana. Ramadaanni dhufee jedha meeshaa duraan suuqaa qabu ka yeroon irraa taree fi maal ta'e illee wayita san gadi yaasa. Gadi yaasa. Akkasii bar. Akkas. Yeroo san bizinasa saamata. Warri Rabbi qalbii tolche ammootu wayta san ibaadaa saamata. Suuqa cufee masjidatti gala. Rabbi wajjiin haasawa halkanii guyyaa jechuudha. Kanaaf carraa Ramadaana keessa jiru yeroo kam keessayyuu hin jiru. Maal jedhe Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi hadiisa keessatti ji'a Ramadaanaa kana keessa halkan wahiittu jira jedhan. Halkan suni khayrun min alfi shahr. Ji'a 1000 tarti jedhan. Halkan takkaa beeku. Halkan takkaa ji'a 1000. Man hurima khayrahaa faqad hurim jedhan. Namni halkan san hin milkaahin, namni halkan san khayriin isaan muramin hongahee jira jedhan bakka. Hongahe jedhama bakka. Homa khayrii ta'ee hin argatu jechuun danda'ama. Kana jechuun maa inni halkan sanillee argachuudhaaf halkanii guyyaa tattaaffii godhuun barbaachisaadha jechuudha ji'a kana keessa baarakallahu fiik. Maashaa Allah Rabbiin namarraa fayyadamu nu haa taasisu. Waan saamachuu qabu qabnu qofa osoo hin ta'in wantoota tokko tokko ka dhiisuu qabnullee nu himtanii jirtanii. Mee gaafii kana itti isin deebisuu barbaada. Mee wantoota nu dhiisuu qabnu hoo maal haa dhiifnu? Ramadaana kana keessa eegatti seennee Waan kana kanniin saamachuun eega barbaachisee wanni nu dhiisuu qabnu hoo maa inni laata? Ji'a Ramadaanaa keessa akkuma wanni dalagan hedduu wanni dhiisanillee heddu. Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamuhu aleyhi maal jedhan? Man lam yada'a qawla zuur wal amala bih faleysa lillaahi haajatun fi an yada'a xa'aamahu wa sharaabah. Namni dhara hin dhiisin jedhan. Dhara. Namni dhara hin dhiisin. Ragaa kijibaa namni hin dhiisin. Adeemsa hin taane, waan hin taane dubbachuu fi waan hin taane laaluu namni hin dhiisin, Rabbi homa takka nyaataa dhugaatii dhiisuu isaatti hajaa hin qabu jedhan. Nyaataa dhugaatii dhiisuu isaatti hajaa hin qabu. Haa nyaatu haa dhugu maal godhaa qooqa oole jechuu bara. Akkas. Maal godhaa uf beelessa. Namni dharumaan deemu, namni waanyoon deemu, namni jibbaan deemu. Jiini Ramadaanaa kuni dhufee isa hin sirreessin maal godhaa nyaataa dhugaatii dhiisa. Nyaatee haa dhugu homa takka Rabbi dantaa takkallee itti hin qabu jedhan. Akkuma hadiisa biroo keessatti Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi maal jedhan man ataa alayhi Ramadaan jiini Ramadaanaa isarra dhufee ka Rabbi isaa hin araaramin Rabbi isa haa fageessu jedhe Jibriil. Rabbi isa haa fageessuu jedhan. Maaliif jennaan ji'a kanatu ji'a Ramadaanaati. Jiini kuni ji'a Rabbi namaa araaramu. Ji'a Rabbi gabroota isaa ija addaatiin laalu. Waan taateef Ji'a Ramadaanaa keessaa wanni namni irraa of eeguu qabu, kijiba irraa namni of eeguu qaba. Sobuu hin qabu, dalagaa fofokkattuu irraa of eeguu qaba. Ija isaatiin waan hin taane laaluu hin qabu. Arraba isaatiin waan hin taane dubbachuu hin qabu. Ji'a Ramadaanaa qofayyuu osoo hin taane yerooma kamiyyuu. Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir gorsa walii galaati yeroma kamuu namni Rabbitti amaneetiin hin jedhe man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir namni guyyaa aakhiraatti amane namni guyyaa qiyaamaatti amane falyaqul khayran aw liyasmut hin dubbadha yoo jedhe hin haasawa yoo jedhe homa khayrii qofa haa dubbatu homa khayrii qofa haa jedhu yookaanii haa cal'isu jedhan haa cal'isu. Maali amma wanni hawaasa bira jiru hedduu namni waan khayrii dubbachurra waan hamtuu yoo dubbate. An amma khayrii tee dubbachurra hamtuu tee yoo irra haasawe natti tola. Hedduu namni dalagaa akkas godhate. Akkas godhate. Ebeluun kuni gaarii jechurra gaarummaa isaa dhiisi maaliif beeytaa mitii natu beekaa jedhee waa si dibuu Waa dibuu. qalama gurraacha wayii si dibuu garte san irra dalagaa godhata ilmi namaa akka waan saniin irra itti gammaduu. Yeroon ammaa kun yeroon ilmi namaa paarsantii dhibbarraa 99, 99 yoo ati khayrii wayii qabaatteetiniin jette, nama khayriin beekamu, nama toltuun beekamu yoo ati taate, waa sirra soqee, rakkinna wayii sirra soqee, badummaa kee mul'isuuf itti hojjatu malee, Kheyrii kee mul'isuuf itti hojjatuu miti. Yeroo ammaa kana heddumminnaan jechuudha. Haguma feete kheyriilleen guddoo haa taatu. Haga feete ebeluun kun akkamitti badaa tahuu isaa mul'isa jedhee dalagaa godhata malee gaarummaa fi toltuu teetiin mul'isuu hin barbaadu. Yeroo kamuu. Kanaaf kana Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi irraa seeran. Itti namni Rabbitti amane hin haasawa hin dubbadha hin jenne kheyrii Kheyrii dubbadhu. dubbadhu. Kana jechuun maal hadiisa kanarraa maaltu mul'ata beektaa? Falyaqul khayran hedduu haasawuunuu hin barbaachisu jecha asirraa argattan. Akkas. Ammaa amma haasawa heddummeessuunuu gaarii mitii jechuu. Hin dubbadha yoo jette hin haasawa yoo jette hoo homa khayrii wayii dubbadhu bakka. Arraba keetirraa wanni khayrii haa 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 baatu. Haa bahu. Ee. Kanaaf Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi ilma namaa kana wanni jahannamitti guuru hasaa'idu alsinatihim jedhan. Akkas. Amma namni gariin maal jedha ani keessa kiyya qulqulluudha arrabumaani malee. Gubbama kanaani malee. Ani gubbama kana na laaltan arrabuma kiyya na laaltan malee ani Keessatti. keessatti hamtuu hin qabu jedha. Keessarraa maal goona nu? Arraba kana ka nama gubu ka nama iddu akka badatti. Waan keessa jiru. Waraana lafee hin qabne. Akkasii bara arrabni. Akkas. Cuuphee lafee hin qabne tammootu duyda namaa kuttu. Arrabni ani arrabumaani malee an keessa kiyya qulqulluudha. Qulqulluudha. Rabbi ammootu akkas hin jenne. Eh? Eh? Arraba keessan namarraa tiiffadhaa. Arraba namarraa tiiffadhaa jedha. Arraba kanaan jahannamitti duuddanii jedha. Akkas. Subhaanallah. Bar Qur'aana keessatti maal jedha? Sababa fa'athaabahumullahu bimaa qaalu jedha. Waan isaan arrabaan dubbataniif Rabbi jazaa isaanii galche jedha. Bakka birootti ammootu homa isaan arraba isaaniitiin haasawaniif Rabbi isaan qabee jedha. Akkas. Isaan qixaatee jedha. Hedduun nama jecha akkasii fayyadamullee irraa of eeguun barbaachisaadha. Dirqama. Yoo qalbiin tolte arrabni tola. Gaafa arrabni kee si badeetiin hin jedhate keessi kee qulqulluu tahuun oma takka faayidaa takka hin qabu. Malakaan illee ka barreessitu maani? Waan ati arrabaan ati dubbatte malee dubbatte malee. waan ati keessatti yaaddee miti. Waan ilmi namaa keessatti yaade malakaan hin barreessitu. Rabbi illee irraa sin gaafatu. Yoo Makka taate qofa malee. Badiin Makka keessatti biyya Makkaa keessatti hamtuu yoo ka yaaddu yaa taate sirratti hin barrooyti. Bakka birootti ammoo sirratti hin barrooytu. Kanaaf ka malakaan illee sitti barrooytu, ka galmee guyyaa qiyaamaa sii fidan illee homa ati arraba keetiin dubbatte. Cooraaf jettee, dhugaaf jettee, nama kolfisiisuuf jettee waan takkallee. Arraba ofii eeguun barbaachisaadha yeroo kaanuu ji'a Ramadaanaa keessa hoo? San caala. San caala jechuudha. Maashaa Allah waan baay'ee nu dhaamtanii jirtanii jazaakumullahu khayran mee shahru ramadaana alladhii unzila fiihi alqur'aan rabbiin jedhee qur'aana keessatti dubbatee jira. Ramadaana kana keessatti qur'aana rabbiin busee jira. Mee ramadaanaaf qur'aana wanni walitti fidu maa inni? Akkasuma immoo ramadaana kana keessa qur'aana haala adda ta'een akkamitti fayyadamuu dandeenya? Qur'aanni kuni barakaadha. Qur'aana kana yeroo hedduu qur'aanuma jedha malee namni qur'aanni kuni barakaa tahuu isaa hin hubanne. Rabbi wahaadaa kitaabun anzalnaahu mubaarak kitaaba barakaati. Waan taateef kitaaba barakaa kana Rabbi ammootu ji'a kabajaa kana keessa nuu buuse. Ji'a kabajamaa kana keessa salafni asiin dura Yoo jiiyni Ramadaanaa as garagalu Qur'aana irratti lafa dhahan. Dalagaa ufii guutuu Qur'aana godhatan. Khaalid eenyuuti warra Basraati. Maal jedhe imaamni keenya tokko jedhe ji'a Ramadaanaa keessa guyyaa sadihin nuun kattamaa jedhe Qur'aana. Taraawiha Taraawiha. guyyaa sadiitti khatmii guutuu. Akka tasaa imaamtichi dhukkubsatee namni biroo bakka nuu bu'ee guyyaa afuritti nuun khattamee jedhe. Ummanni maaliif salaata nutti gabaabsitee guyyaa Jedhee. afuritti khattame beeku. Kennamma Ramadaana guutuu keessatti juuza takka takkaanuu dhaabachuu dadhaba. Dadhaba Eh? dhugaadha wallahi. Sadi salaannaan qaata beeku afur salaannaan bahe. Akkas. Eh? Ka awwala irraan salaanne awwalumarraayyuu manuma bunaa taa'u ture. Ji'a Ramadaanaa jechuun mana shorbaa saambusaa kana nyaatee yoo bahe Bakka mana eegasii bunaa. mana kaafirra olii gad deemee buna dhuguu kana kase'utu jira. Uummanni asiin dura Ramadaana keessatti bultii sadiitti ka bultii afur salaateen kana maaliif salaata nu gabaabsitee jedhaniin. Siigalee kana jechuun maa inni hedduu ibaadaaf of kennanii Qur'aanni ji'a Ramadaanaa keessa qara'amaa jechuudha. Nama sadii hin kattamutu jira guyyaa sadii ka torbaan kattamutu jira ka bultii 10n kattamutu jira ka 60 kattamullee ni jira. Akkas. Akka Imaamu Shaafi'ii faati. Qur'aanaaf of kennanii jechuudha. Ji'a Ramadaanaa keessa Ramadaanaatiif Qur'aanni wal qabata. Qur'aanni kalaama Rabbiiti. Reef akkuma dubbanne waan hamtuun haasawinaa homa khayrii dubbadhaa innee miti. Haasoyni ati haasoytu keessa haasoyni Qur'aanatti fakkaatu hin jiru. Wala dhikrullaahi akbar. Dhikriin dhikriin Qur'aanni dhikriidha. Dhikrii keessaa mootu wanni Qur'aanatti fakkaatu takka illee hin jiru. Qur'aana qara'uudha. Hedduun namaa Ramadaana keessa Qur'aana dhiisee masjida keessa yookaa dawrii godhatee haasawa wayii gartee dubbii afaanii wal fuudha. Walitti garagalee haasawa. Haasawa dhuunfaa haa ta'u, haasawa duniyaa haa ta'u, haasawa garagaraa haasawa. Ramadaana keessa masjida taa'ee sun ammootu barbaachisaa miti. Gaaf tokko Haarith al-A'war nama jedhamutu Ramadaanaaf Qur'aanni waan wal qabatuuf masjida irra dhufe. Wayita masjida dhufu ummanni hin haasawa. Dubbii afaanii wal fuudhee namuu haasawa. Ajaa'iba ta'e masjida keessatti Qur'aanatu qara'ama jechuu kanatu sammuu isaa keessa jira. Wa anna al-masaajida lillaah. Masjida keessatti wanni dubbatamu homa Rabbiiti malee haasawa afaanii wal hin fuudhanii ka jedhu kun sammuu isaa keessa jira. Achii Ali ibn Abi Xaalibitti ol seenee Yaa Amiira al-mu'miniin alaa tara an-naasa qad khaaduu fil ahaadiith sila ummanni akka itti haasawu masjida keessa taa'ee dubbii afaanii wal fuudhaatiniin jiranii kana hin agartuu jedheen. Ali ibn Abi Xaalib awa qad fa'aluu ummanni sanitti deebi'ee masjida keessatti dubbii afaanii wal fuudhutti haasawa dhuunfaa masjida keessa taa'anii haasawuu jalqabanii jedheen eeti jedheen. Maarree Ali ibn Abi Xaalib maal jedheen innii sami'tu Rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wa sallam ani Rasuula Rabbii dhagahe jedhe yaquul innahaa satakuunu fitna ganaa fitnaan wahii gadi buuti ganaa fitnaan argamti naan jedhanii jedhe jennaaniin mal makhraju minhaa yaa Rasuulallaah yaa Rasuula Rabbiiti hoo fitnaa tana harkaa akkamitti bahan karaan itti jalaa bahan maa inni jedhee gaafate jennaan Rasuuli kitaabullaah jedhanii Qur'aana jedhan fiihi naba'u maa kaana qablakum wa khabaru maa ba'dakum wa hukmu maa baynakum wa huwa al-faslu laysa bil-hazl jedhan akkaataan isin cinqaa fi rakkina keessaa itti baataniin Qur'aana qabadhaa jedhan Qur'aanni seenaa warra asiin duraa of keessaa qaba wanta ganaa tahuuf deemu hedduu isinii hima, hedduu dubbata. Isin jireenya keessaniifillee murtii keessaniillee isatu harkaa qaba. Namni Qur'aana qabate man qaala bihi sadaq. Namni Qur'aanaan haasawe dhugaa dubbata jedhan. Wa man amila bihi ujir. Namni Qur'aana qara'ee isatti dalage ajrii argata jedhan. Namni Qur'aanaan murteesse haqa murteessa jedhanii Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi dubbatan. Maaliif wanni Ali ibn Abi Xaalib dhaamsa kana Haarith al-A'warii kanaa himeef masjida keessatti wanni barbaachisu Qur'aanuma qara'uu barbaachisaadha jechaadha. Bakka Qur'aana dadhabdetti yoo Qur'aana dadhabde hoo zikrii amma fakkeenya namni subhaanallahi walhamdulillahi jechuu dadhabu jira. Ulfaataa namatti. Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi maal jedhan li'an aquula subhaanallah walhamdulillah khayrun mimmaa xala'at alayhi shams. Ani jecha subhaanallah walhamdulillah jedhu kana jechutu waan aduun itti baate kana guutuu caalaa jecha kanan naa caala jedhan. Subhaanallah walhamdulillah masjida keessa taa'ee jecha haganaa jechuun takka namatti hin ulfaatu. Nama kamittuu jechuu Qur'aana qara'uu yoo dadhabe. فمثلا نبي محمد صلوات ربي وسلامه عليه من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير في يوم 100 مرة Guyyaa keessatti yeroo 100 yoo ka jedhu taate, sadarkaan inni argatu guddaa. Ma'siyaa namni dalagu badii 100 namarraa gadi buufti jedhan. Khayrii dhibbatu sii barraaha. Wa kaanat lahu hirzan mina shayxaan. Shayxaanni silaa Ramadaana keessa hin hidhamaayyuu tika sii taati shayxaanarraa. Guyyaa san guutuu laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lah guyyaa keessatti 100 yoo jette. Tayyib ajriin kee hagam gaha mindaan kee hagam gaha. Yooma Qur'aana iyyuu qara'uu dadhabde. Qur'aana qara'uu yoo dadhabee jechuu zikrii godhutu barbaachisaadha malee Ramadaana keessa saffaa keessatti as wal dhiibuu achi na jalaa siqi tana haaji ebeluu qabe tana haaji ebelu malee namni biroo hin taa'u isaantu afaa buufateetiniin asii ka'e asii ka'e hin barbaachisu. Manni mana Rabbiiti. Wal jeequun hin Ee barbaachisu. masjida keessatti namni haqa qabu maali saffaa awwala namuma dhufee awwala Qaba. bakka san dhaabate. Si galee? Zuhrii salaatee afaa buusee achi biraa taree Asraa. asraa deebi'a rafee. Kun hagasii lafti ta haaji ebeluuti bootaan tun ta haaji ebeluuti akka namni biroo achitti hin salaannee jedhe. Salaanne. Hin salaannee wanni akkasii tahuu hin qabu. Masinni bakka namni xiqqaa fi guddaan illee itti wal qixxaawu. Akkas. Akkuma Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi masjida seenanii bakka walgahii wahii dhufanii bakkuma isaan geetteen taa'an duuba saniin. Bar waa hedduu Rabbi si agarsiisa amma Ramadaanni dhufe masjidni guute. Masjida guute kana guutuu keessaa achii duubaan dhufe kanarraan illee tarkaanfatee kanarraan illee tarkaanfatee kanarraan illee tarkaanfatee saffal awwaliin dhaabata. Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi atimmu saffa al-awwal fal-awwal awwalaan dhufii qabadhuu guuti jedhan malee ka namni guutee taa'eetiin hin jedhe namarraan tarkaanfadhuuti. Eh? Qabadhu jecha. Qabadhu qabadhu hin jenne. Si galee? Kanaaf waan akkanaa kanarraa hawaasni of eeguun barbaachisaadha. Aadaa godhachuu hin qabu waan akkanaa. Dhufee safal awwaliin haa qabatu. Safal awwal waan guddaadha, ajrii guddaadha. Ajrii safal awwal illee kan inni argatu atimmu safal awwal fal awwal jedhan jedhanii miti. Akkas. Awwalaan dhufee yoo guute malee boodarra dhufee nama achii dhiibee seenuu miti. Seenuudha wanni inni argatu akkas. Wanni argatu hin jiru. Kanaaf ji'a Ramadaanaa keessa wantoota akkanaa kanarraa of eeguun barbaachisaadha. Nyaataa dhugaatii illee heddummeessuun gaarii miti dhaabatiinsa kanarraa nama dadhabsiisa. Nama dadhabsiisa. Ji'ni Ramadaanaa ji'a nyaataa dhugaatiitti nama akkasii fudhatutu jira. Ramadaanuma jechuun ji'a nyaataa dhugaatii, ji'a sorbaa, ji'a saambusaa kanatti ka fudhatutu jira. Nama ji'a kana keessa gabbatu jira. Gabbatutu kiiloon isaa dabalutu jira. Dabalutu jira. Kiiloon namaa dabalu illee waan yoo hin qabnu kiiloon kee illee haa dabalu. Akkuma kiiloo dabalte Rabbi biratti illee kiiloo dabali. Kanaaf inshaa Allah. Maashaa Allah. Wallahi waa hedduu nu dhaamtanii mee sagantaa keenya gara xumuraatti deemaa jirra. Itti dheeressuu illee khayri hin qabu. Waan xiqqoo haasofne keessatti waan isin dhaamtan keessatti namni waa hedduu irraa fayyadamuu danda'a. Sa'aatii gabaabsuun bareeda jechuuf jedhe. Mee lafti illee Ramadaana waan ta'eef namni gara Qur'aanaa gara ibaadaa biraatti deemuu barbaada. Mee ustaaz ergaa waliigalaa waan Ramadaana keessa namni siinqeeffatu waan haga ammaa dhaamtaniin alatti wanni isin dabaltan yoo jiraate. Ergaa waliigalaa Ramadaana keessa ka dabarfamuu qabu kan nullee hin dubbatin arjummaadha. Arjummaadha. Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi uumama Rabbi isaanii kenneen arjaadha. Arjaan akka Nabi Muhammad hin jiru. Namni arjummatti isaaniif fakkaatu illee hin jiru. Arjummaan suni wakaana ajwad maa yakuunu fi Ramadaan. Ji'a Ramadaanaa keessa Rasuulli akkaan arjooma. Miskiina gammachiisanii, araamila, ijoollee yatiimaa ta uffata hin qabne uffata bitanii, ka nyaata hin qabne nyaata bitanii fi ka bakka itti faxxaru hin qabne galanii manatti faxarsiisanii. Ajwad maa yakuun fi Ramadaan. Ji'a Ramadaanaa keessa gariin qabaatee ittiin soomana. Ka waan ittiin soomu hin qabnetu jira. Yoo dandeette manatti illeen gali. Ka manatti hin galuun si hin mijjannetu jira. Haadha yatiimaa ijoollee yatiima guddiftu. Bitii ruuza manatti fidiif, Achumatti fidiif. harcee fidiif, zayitii fidiif, timira bitii manatti fidiif. Wanni Ramadaana keessa dalagamu tokko Miskiina harka qalleeyyii qalbii isaanii keessatti ati gammachuu darbuu qabda. Kennaan nama gammachiifti beeki. Yoo ati asitti fuxuuraaf waa dhibba wal biratti qopheeffattee wanni jettu nama shorbaa ittiin ammootuu fuxuura qabadhu ittiin sooma hiiku hin qabannetu jira. Kana yaadachuu qabda. Ati yoo kana goote ammootuu maal taata jechuudha? Nama Rasuula jaalate, nama Rasuula hordofe taata. Rasuula sahaabaan salaatu Rabbii wasalaamu alayhi arjummaa keessatti wayita faggeessan ajwad min arriixil mursalaa jedhan. Bubbee. Bubbee caala Rasuulli Arjummatti. arjummatti ariifatanii jedhan. Arjummaa akkasitti qabanii jechuudha. Kana jechuun maa inni isaanuma homaan qabanii waan qaban uf duuban kaayanii jechuudha. Kanaaf ji'a Ramadaanaa keessa waa ol hin kaayatiniiti kiisa tee hin kaayiniiti hin kaayiniiti kiisa aakhiraa galmee aakhiraa irratti darbadhaa ol kaayadhaa isiniin jenna. Kanuma dhaamsi Maashaa dhumaa. Allah. Jazakumullahu khairan. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa, sagantaa guyyaa har'aa dhaamsa bareedaa, dhaamsa nama maraa fayyadu, nama hunda bakka inni jirutti isa fayyadudha. Akka irraa fayyadamtan abdii qabna. Sagantaa keenya asuma irratti xumurra. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Ulfaadhaa kabajamaa. That podcast. Zad.